Nuuf falchaa, nuuf falchaa. Hayyee Waaq, hayyee Waaq, Waaqa uumaa, Waaqa uumamaa, lafa jechaan kan hundaa, Waaqa jechaan kan hundaa, Waaqni nagaa nu oolche, nagaa nu haa bulchu, gaafii sababii nu haa oolchu. Waaqni kun akkamatti nu haa tolu. Yaa'ii tana yaa'ii nagaa nu haa godhu, yaa'ii waliigalaa nu haa godhu, soree nu haa roobu, rooba lafaan nu haa ga'u, nagaa biyyaan nu haa ga'u, baarraa nagaa nu haa godhu, dhiyarraa nagaa nu haa godhu, kaabaa kibbatti nagaa nu haa godhu. Oromoon teenya walaa beektu, sabaaf sablammii walaa beeku. Kunoo Finfinnee waan as keessatti kunoo Oromoo yaametti waan waliin ga'eeti, sabaaf sablammii waliin ga'e. Akkanumatti waan nu bira jiraatee Rabbiin kun araara nu haa dubbatu. Nu keessa dhufee jaarsaa motii, araarri jaarsaa Waaqan walitti qabatee deema. Waaqni nu biratti argamee kan muufatellee Rabbi karaatti nu haa deebisu, kan beekullee Waaqni nu haa bulchu, Waaqni walii oolchee nu haa bulchu. Qeerroo afaan abbaa haa beeksisu, intala afaan haadhaa haa beeksisu. Egaa biyya teenya biyya nagaa nu haa godhu. Nu biratti mul'atee waan hundaafuu warra kunoo nurraa to'atee, nurraa fudhatee too kunoo nu bulchu kanallee Waaqni akkanumatti beekama kana fiixa haa baasuuf. Kan muufatee akkas godhe san immoo Waaqni asuma deebisee karaa namaa itti nu haa deebisu. Afaan keenya Rabbi wal nu haa beeksisu, sabaaf sablammii wajji Waaqni nu haa bulchu. Biyyaan Oromooti, Waaqni Oromoo duruu guddumaa hundumaa hammatee bula. Waaqni waliin nu haa bulchu, Rabbii wajjin nu haa bulchu. Egaa nu jennee Rabbi haa jedhu, hamtuu Rabbitti haa guutu. Nu falchaa, inni eebbisnaa nu falchaa. Waaqni nagaan nu oolche, nagaan nu haa bulchu. Gaafii sababii nu haa oolchu, irraa gora nu haa oolchu, dogoggora nu haa oolchu, dolooloo gogdee nu haa yaasu, kottee farda balaa dubbii nama magaalaa jalaa Rabbi nu haa baasu. Waaqni soree nu haa roobu, rooba lafaan nu haa ga'u, nagaa biyyaan nu haa ga'u. Barri haaroftu kuni saba hundaa garaa tokko haa godhu, afaan tokko haa godhu. Dhibee baraa kana xaragee asumatti hambisee fayyaa nu haa fidu, isa nurraa haa afuufu. Kaabaa kibbatti afaan walii haa beeku, dhiyaa baatti afaan walii haa beeku. Waaqni araara haa dubbatu, nama taa'ee walii galu Rabbi haa jedhu, Rabbi haa jedhu. Bakka irraa gori Rabbitti haa guutu, gadaa roobaa gobbina. Kan nagaan nu oolche, nagaan nu haa bulchu. Daabii sababii nu haa oolchu. Irraa gora nu haa oolchu. Dogoggora nu haa oolchu. Dololloo eegdu nu haa yaasu. Dubbii namaa baati nu haa baasu. Waaqni soree nu haa roobu. Lafaan nu haa ga'u. Nagaa biyyaan nu haa ga'u. Mee barri kun qeerroof qarreen ibrata namatti kaatee toggubuu seerreen asumatti gee jedhee cabsee kan dhufu nagaa nu haa godhu. Nagaan nu haa ceesisu. Ifatti nu haa deemu. Bakka hanqisee Rabbitti haa guutu. Na uffalchaa, na uffalchaa. An nagaan nu oolche, nagaan nu haa bulchu. Daafii sababii nu haa oolchu. Dogongora nu haa oolchu. Irraa gora nu haa oolchu. Waaqayyo akka nu jenne haa jedhu. Laftan akka nu jenne haa jedhu. Qotee bulaan keenya qotee ofaa danda'u. Barataan keenya baratu barumsa haa qubee haa qajeelchuuf. Naggaadeen keenya nigdii haa qajeelchuuf. Hojjetaan keenya hojjetee biyya haa tasgabbeessu. Biyya nagaa nu haa godhu. Biyya nagaa nu haa godhu. Nagaatu bu'ee nagaa fiixan nu haa baasu. Dhibuma baraa kanarree, dhibu addunyaa raase kanarree Waaqni nurraa ga'e jedhee nurraa haa dhaabu. Lafti Waaqa ga'e jedhee nurraa haa dhaabu. Waaqayyo ga'e jennee nurraa haa dhaabu. Akkuma hojjetaan baay'ee xaaree bu'ee bahee ta'u biyya kana tasgabbeessuudha. Mootummaan biyya tasgabbeessuudha. Biyya kana biyya alamii godhuudhaaf kakkaatutti akkasumas qarreen keenyas, qeerroon keenyas, jaartinis, jaarsis, ijoolleenis tokko taanetu biyya keenya yaa yaadnu. Biyya keenya biyya nagaa haa godhu. Biyya alamii nu haa godhu. Kana wallaalee waan itti haa guutu. Gadaan quufaa gabbina. Hin eebbifnaa, nu folchaa. Waa'ee nagaan nu oolche, nagaan nu haa bulchu. Kan nagaan nu bulche, nagaan nu haa oolchu. Daafiif sababii nu haa oolchu. Biyyi keenya nagaa haa ta'u. Daangaan keenya nagaa haa ta'u. Raayyaan keenya nagaa haa ta'u. Misoomni keenya galma haa ga'u. Ayyaanni kun ayyaana gaarii nu haa ta'u. Ayyaana tokkochummaa haa ta'u. Gadaan gadaa hulluuqoo nu haa taatu. Dhibee baraa kana Rabbi nurraa haa kaasu. Gurri keenya ammaan booda aaga nu haa dhaga'u. Biyyi teenya biyya addunyaan itti hawwitu haa taatu. Konkolaachisaan keenya nagaa haa ta'u. Balaa tiraafikaa jalaa Rabbi nu haa baasu. Makiinaan keenya nagaan bahee nagaan haa galu. Booroon teenya haa gabbattu. Qe'een teenya qe'ee misoomaa haa taatu. Qe'ee nageenyaan beekamtu haa taatu. Ka wal dhabe haa araaramu. Ka dhabe haa argatu. Wallaalaan haa beeku. Dhabaan haa argatu. Ta deemtee haa ilmattu. Namni nu wanni nu tolle Rabbi hijaaba nurraa haa godhu. Biyya teenna teennuma haa godhu. Dhugaa keenya hin balleessinii nama of danda'eetiin immoo nama qarqaaru Rabbi nu haa taasisu. Tokkochummaan keenya haa cinaatu. Irreen keenya haa cimaatu. Nama waliigaleetiin hin barri haarofni kun bara araaramaa, bara jaalalaa, bara tokkochummaa, bara deebi'eetiin hin biyyi teenya itti guddatteetiin addunyaan irraa beqqaa muuxannoo fudhatu Rabbi nu haa taasisu. Akka nu jenne Rabbi haa jedhu. Haftuu Rabbi itti haa guutu. Horaa bulaalee banaa.